الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. Qabrii ima jira, jannanni qabrii keessallee yeroo kana ni jira, warri qabrii keessaa yeroo ka gubataa jiru ammallee gubataa jira. Hin dogongorin, hin dogongorin. Shayxaanni cufamee shayxaanni hidhamee hidhame. Ka eenyutu cufame, ka eenyutu hidhame, ka muslimaatii laa ka kaafiraallee hidhame martu. Shayxaana kamtu jira ree ka namni ammootiniin ka muslimaallee dhokatee waa nyaatu ni jira, ka badii dalagullee numa jira kamiree. Shayxaana xixiqqoo jedhan, shayxaana xixiqqoo jira jedhan. Ka muslimaallee ka kaafiraallee kullinu shayxaanni hidhamee jira. Xixiqqoo malee jedhan warri ulamaa'ii. Kanatu ammoo xixiqqoo tanatu nama garii akkana godha. Garii inni shakkaa shayxaanni hidhamnee jedhee ni hidhamee jedhee shakka. Maaliif jennaan obboleessa dhabe. Obboleessa jalaa hidhame gaafadhu dhaqii jedhii mana hidhaa, mana hidhaa jira shayxaan. Garii warra ammoo amantaa birootu waan akkasii haasa'aa jira yeroo ammaa. Shayxaanni dhugama hidhamee jedhe. Dhaqii gaafadhu mana hidhaa jira hidhame jedhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akka itti aaru argitee shayxaanni maa hidhame jedhee obboleessa keetu si jalaa hidhame gaafadhu dhugaa qabda. Namni obboleessa ofii ammootiin yoo jalaa hidhame dhugaa hin naa hirrifata. Akkamitti hidhamee jedhee ammootiin hirrifata. Deemii dhaqii gaafadhu karchallee jira hidhamee jira nabii kennatu hidhame jedhe. Alayhi salaatu wassalaam jecha nabii kennaati wa huwa saadiqul masduuq laa yantiqu anil hawaa in huwa illaa waxyu yuuha. Akkanatti amanna nuti shayxaanni hidhame hin hidhamnee namni jettu ammootiin dhaqii gaafadhuu siin jenna obboleessa keetii dhugatti ammootiin maa hidhama jettee yaaddoyteefi dhaqii gaafadhu karchallee jira. Kanaaf dalagaa teenna rabbi nurraa haa jaalatu jaran ammootiin namni kenna yeroo ammaatiniin namarratti hin erkatin balbala ammootiin namaan dhaabatin balbala rabbii dhaabadhu. Balbala rabbii dhaabatutu caalaa balbala namaan dhaabatin. Balballi namaa homaa namni si kennee sirraa ammootiin hin kuta. Rabbi ammootiin kasitti kennee sitti kennee ammootiin sirraa ammootiin hin kunne. Rabbi ammoo hin fixatu rabbiin kadhadhu. Namni gariin bilbila Ameerikaa irratti erkate ammoo bilbila Ingilizii irratti erkate maali jennaan ijoollee Ameerikaa na jira homaan rakkadhuu jedhe. Ijoollee Ingiliziin jira homaan rakkadhuu jedhe. Maal gootaat ammootiin osoma sanuu nyaatii yookaan ka Ameerikaa san rabbi fuudha yookaan si ammootiin ka Ameerikaatti erkate kana rabbi fuudha. Namni gariin ammoo lafa abbaa irratti erkate hektaara ammootiin 8 qaba 10 qaba abbaan kiyya tanaa nyaannaa duniyaa baay'ee qabna jedhe. Yookaan sin nyaataa yookaan duniyaa santu ammootiin akka fedhe rabbiin godha. Baajanni ammoo yeroo ji'a kana keessa bahu baajata guddaadha rabbi baajata baasaa jira. Namni mootummaanuu warroonni mootummaanuu ji'a dhuftu keessa baajata akkanaa baafna biliyeena kanaatu baafna baha jetteetiin hin haaso'iti. Baajanni rabbii kennaa guddaadha baajata rabbii kennaa ammootiin hin kabahu kana laali ji'a ramadaanaa kana keessa fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Ka hiyyoomullee ka duroomullee ka jannataallee ka ibiddaallee baajanni kana keessa baya. Ati har'a ammoo masgiida salaatu keessatti lakkoofsa tokko ebaluu ebaluu amma isirraa warri koomantii katabu Mubaarak lakkoofsa tokkorra jirta Abdallaa lakkoofsa tokkorra jirta yoo siin jedhan akkam hin gammaddu ati. Mee ammootiin warra ammootiin ramadaana keessa milkaa'e warra tokkoffarra jirru waamna osoo jedhani warra ammootiin waamna jedhani eenyuma jedha namni martuu rifata bada ana waamanii jedha. Akka kanatti ammootiin akkinaan xibiin itti qabamu ammootiin rabbi bira ammootiin akka ati dalaydeeni ammoo dalagaa keetiin keeyrii ati dalaydeen qabama. Musnada Imaamu Ahmad keessatti rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam waan jedhan ilmi namaa ammoo mu'minni kadhaa jiruu duniyaa tana keessatti ramadaana kana keessa ka guyyaallee ka awwaatamuu qaba ka halkaniillee ka awwaatamuu qaba jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Kadhaa wayii qaba jedhan mu'minni ta guyyaa keessallee rabbiin awwaatuuf ta galgala keessallee yoo inni kadhate rabbi awwaatuuf kadhaa wayii qaba rabbiin kadhadhu jedhan nama dhiisi nama biraa ka'i namni homa takka hin qabu nabiin kennayyuu alayhi salaatu wassalaam Allahumma laa takilnii yaa rabbi ammootiin hin erkisin ilaa nafsii xarfata ayni lubbuu tiyyatti libsuma ijaa takka nan erkisin namatti illee nan erkisin lubbuu tiyyatti illee nan erkisin sima ka waa harkaa qabu sima ka kennu sima ka qoodu balballi waa maraayyuu si harka jirti ka kenneen fixanne sihi lubbuu kiyyatti nan erkisin jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ati ammoo ka erkattu bilbila warra Ingilizii irratti bilbila warra Ameerikaa irratti lafa abbeetii irratti hektaara abbeetii irratti birrii baankii abbeetii irratti erkatta laa yookaa si ammootiin fuudha yookaa warra Ameerikaa sana achiin fuudha. Osoo nyaatiin nama meeqatu bilbila Ameerikaa irra erkatee Rabbiin fuudha. Osoo nyaatiin nama meeqatu bilbila Ingilizii irratti erkatee nama Ingilizii san Rabbi ganda akiraa dabarse. Kanaaf bilbilli ammootiin hin cinne bilbila Rabbiiti. Balballi ammootiin hin cufamne balbala Rabbiiti. Balballi namaa ima cufamte. Haga tokko sitti qonnee sitti kennee sitti kennee sirraa gabaabbata namni. Balballi Rabbii ammootiin akkasiiniti. Har'a maa dhufte siin hin jedhu Rabbi. Badii dalaydee waggaa 28 waggaa 38 badii dalaydee har'a maa dhufte siin hin jedhu Rabbi. 30 Rabbi siin hin jedhu Rabbi. Balbala kiyya maa dhufte hin jedhu Rabbi. Akka ati dhufteen dalagaa kee ilaala. Sii galaatamma. Anama osoo ta'e 30 guutte kanamaan jedhama. Bakka salaannu nu dhoggite ka alatti salaataa jirra saffaan awwalaa jara akkanatti ammoo 30 gara salaannuu dhabne jedhanam. Lakkii Rabbi ammoo akkas hin jedhu. Maa dhufte siin hin jedhu. Waggaa 28 waggaa 38 na diddee har'a maa balbala kiyya dhaabatte siin hin jedhu Rabbi. 30 siin hin jedhu Rabbi. Rabbi ammoo tinii sirraa qeebala. Atummaan qalbii kee tolchi. Atummaan dalagaa kee tolchi. Atummaan yaa Allah jedhi. Atummaan namarratti hin erkatin. Atummaan balbala Rabbi ammoo tiniin dhaabadhu. Rabbi ammoo tiniin ji'a Ramadaanaa kana keessa masgiida na fidde. Ji'ini Ramadaanaa wayita bahe nan baasiin jedhi. Ji'ini ammoo tiniin Ramadaanaa hin gabbaramu. Soomni illee hin gabbaramu. Soomaan Rabbi hin gabbaran malee. Rabbi ammoo tiniin ka ji'a Ramadaanaa qofaa miti. Ka ji'a Sha'baan qofaa miti. Ka Shawwaalii qofaa miti. Ka ji'a Zilhijjaa qofaa miti. Rabbi abadii hin gabbarama. Haga duuti ammoo sitti dhuftutti wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Haga duuti sitti dhuftutti Rabbii kee gabbari Muhammad Rabbi jedheen. Atillee haga duuti sitti dhuftutti Rabbii kee gabbari. Kanaaf wanni ati uumamteef akka sarriisaa jiru duniyaa kana keessatti ibaadaa fi malee duniyaa fi miti. Kanaaf jabaadhaa. Rabbi isin haa jabeessu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Dalagaa tana Rabbi nurraa haa jaalatu. Soomaan oollee Rabbi nu haa dhaga'u. Soomaan oollee Rabbi nu haa dhaga'u. Harka kanarra Rabbi waa haa buusu. Abboo lafa qullaa nun galchin. Qullaa Rabbi nun deebisin. Harka kanarra Rahmaanii hoo waa buusi. Rahmaanii hoo waa buusi. Mee sooma qabdanii isin marti keessan. Ammootiniin Rabbiif jecha dheebuu ooltanii. Rabbiif jecha beelee ooltanii. Warra ammootiniin Filisxiin ka gubataa jiru san yaa Rabbi. Ka ganamni ibidda isaanii ibidda ta'e yaa Rabbi. Ka galgalli illee ibidda ta'e yaa Rabbi. Ka jiruun isaanii ibidda keessa jiraatan yaa Rabbi. Ati ammoo garaa waaree takkitti ooluu dadhabdee garaan si bobeesse ibidda si qabee miti. Jarri gubbaa ammoo tiniin boombitu ammoo tiniin boombitu ammoo tiniin ibidda isaanitti ta'e. Yaa ibidda nyaatan ammoo ibidda dhugan wallaahi sii galaatam. Ganda durriyyeen itti wal waamtee ganda bozoneen itti wal waamtee hin dammarra jette san yaa Rabbi ummata san yaa Rabbi dammari. Allahumma adrib izzaalimiina bizzaalimiina wa akhrijnaa min bayni aydiihim saalimiina غانمين. اللهم شتت شملهم يا الله. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا الله. اللهم اكفنا فيهم بما شئت وكيف شئت يا الله. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا الله في كل مكان يا الله. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين يا الله وأخرجنا من بين أيديهم سالمين غانمين يا الله. اللهم يا مجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم يا الله وانصرنا عليهم يا الله ولا تنصرهم علينا يا الله. اللهم كرب ديارهم يا الله. اللهم يتم أطفالهم يا الله. اللهم مزقهم يا الله كل ممزق يا الله. اللهم مزقهم يا الله كل ممزق يا الله. اللهم خرب ديارهم يا الله ويتم أطفالهم يا الله ويتم أطفالهم يا الله. أنبسنا موتنين أنقو كم نجت يا رب. أنقو سبيرتي بين يا رب. جبين سبيرتي بين يا رب. لقرباتي يا رب. بشان رديما جرتي يا رب. كلين سر رديما جرتي يا رب. كلين سمرزي اتهاتا يا رب. بشان سنا موتنين جرها يا رب. بشان اللي أموتني وتدركيتي يا رب. بشان ورانا keeti yaa Rabbi. Qilleensi waraana keeti yaa Rabbi. Qilleensi jara haa didu yaa Rabbi. Bishaan jara haa didu yaa Rabbi. Bishaan jaraan gad haa taru yaa Rabbi. Ummanni kun ummata ammootiin badii malee miidhamaa jiru yaa Rabbi. Nyaanni gariin ittiin gahu yaa Rabbi. Dhugaatii garii argataa jiranii yaa Rabbi. Halkan illee ni beelahanii guyyaan illee ni beelahanii yaa Rabbi. Ardii isaanii irra zollomamanii yaa Rabbi. Biyya isaanii irra zollomamanii yaa Rabbi. Hambituun ammootiin durriyyee wal waamtee ammootiin hambatan asii kaamna jettee yaa Rabbi. Filisxiin ammootiin hin beeyta yaa Rabbi. Ganda ammootiin makaana ammootiin ol fuudhamtuudha yaa Rabbi. Bootaan sadiin boota ati kabajje yaa Rabbi. Makka yaa Rabbi. Madiinaadha yaa Rabbi. Filisxiinii Gazzaa sanii yaa Rabbi. Achi keessa ammoo masgiida keetu jira yaa Rabbi. Ummata sanii birmadhu yaa Rabbi. Ummata san bira dhaabadhu yaa Rabbi. Ummata jaartiin bichaan adda hafte san yaa Rabbi. Ummata mucaan tokkichi adda hafe san yaa Rabbi. Ummata haati ammoo adda hafte yaa Rabbi. Beetasabni marti ammoo jalaa du'ee haati takkittiin haftee imimmaan irra yaa'aa jiru san yaa Rabbi. Kan mucaan daa'imni imimmaan irra yaa'u san yaa Rabbi. Ka jaarsi tokkichi hafe yaa Rabbi. Ka namni marti halaakame san yaa Rabbi. Ka jaartiin Isiin ammoo tinii simmintoo jara dammaramte yaa Rabbi. Ka awwaalchaan argatiin san yaa Rabbi. Ka ammoo bolokkeettiin irra oole san yaa Rabbi. Ka feerroon irra garagale san yaa Rabbi. Ka ammoo tiniin awwaalchaan argatiin san yaa Rabbi. Ka qaaqa wayii keessaa iyyu san yaa Rabbi. Ka harki bututee ammoo tiniin miilli butute san yaa Rabbi. Ka sagalee bichaa ammoo simmintoo keessaa dhagayan san yaa Rabbi. Ka ardii jalaa sagalee bichaa dhagaye yaa Rabbi. Ka beelarraa osoo sagalee lallabu achitti du'e san yaa Rabbi. Ummata sanii birmadhu yaa Rabbi. Ummata sanii birmadhu yaa Rabbi. Ummata sanii birmadhu yaa Rabbi. Ambatana dammari yaa Rabbi. Yahudaan haa halaakamtu yaa ergi yaa Rabbi. Bookee waraana keeti yaa Rabbi. Tiisifni waraana keeti yaa Rabbi. Kinnisni waraana keeti yaa Rabbi. Ardii namaan kutta yaa Rabbi. Qilleensi waraana keeti yaa Rabbi. Bubbeen ittiin deemtu haa qabamtu yaa Rabbi. Onneen jaraa haa qabamu yaa Rabbi. Afaan jaraa haa qabamu yaa Rabbi. Meeshaan jarri hin qabna jette jarumatti haa deebi'u yaa Rabbi. Garas ammoo tiniin ammoo tokka'uu haa didu yaa Rabbi. Garas tokka'uu haa didu yaa Rabbi. Jarumatti haa deebi'u yaa Rabbi. Ufii wal haa nyaattu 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 yaa Rabbi. Sooma qabnaa yaa Rabbi. Nama keen dhabnu yaa Rabbi. Ammoo nama keen dhabnu yaa Rabbi. Waliyii keen dhabnu yaa Rabbi. Nama dhugaaf sii soomu hin dhabnu yaa Rabbi. Nama dhugaaf sii dubbatu hin dhabnu yaa Rabbi. Waliyii Rabbii hin dhabnu yaa Rabbi. Isaa jedhii yaa Rabbi. Ka halkan dhaabatu jira yaa Rabbi. Ka guyyaa dhugaan soomu jira yaa Rabbi. Harka si jala qabanne yaa Rabbi. Harka kanarra waa buusi yaa Rabbi. Xinqaa keessaa nu baasi yaa Rabbi. Numa kanallee nu milkeessi yaa Rabbi. Waan Ramadaanni qabu nuu kenni yaa Rabbi. Waan duraan hin milkaa'in amma milkooytan nuun jedhi yaa Rabbi. Deebii itti isinii kenne nuun jedhi yaa Rabbi. Nabi dhageette nuun jedhi yaa Rabbi. Oduu teessan arge nuun jedhi yaa Rabbi. Oduu keessan ana dubbata nuun jedhi yaa Rabbi. Anatu irkoo keessanii nuun jedhi yaa Rabbi. Ana nabi dhageette nuun jedhi yaa Rabbi. Ammoo tinii yaa Rabbi nuu laali. Faayilii san yaa Rabbi nuu laali. Galmee san yaa Rabbi nuu laali. Galmeen kenna sharriin hin tarii yaa Rabbi. Galmeen kenna barana sharriin hin tarii yaa Rabbi. Zulmiin hin tarii yaa Rabbi. Ibiddarraa nu biliseessi yaa Rabbi. Maatii kenna biliseessi yaa Rabbi. Kadabree araarami yaa Rabbi. Rakkataa rakkoo baasi yaa Rabbi. Beela haa nu nyaachisi yaa Rabbi. Warra hidhamee nuu hiiki yaa Rabbi. Warra hidhame nuu hiiki yaa Rabbi. Warra hidhame nuu hiiki yaa Rabbi. Warra dharaa hidhame nuu hiiki yaa Rabbi. Warra dharaa hidhame nuu hiiki yaa Rabbi. Galmeen teenna si bira haa dhayxu yaa Rabbi. Zuhurii si kadhanne yaa Rabbi. Asraa deebii itti nuu kenni yaa Rabbi. Nu jalaan bulchii yaa Rabbi. Nu jalaan oolchii yaa Rabbi. Deeni mana keenna haa bahu yaa Rabbi. Hiyyummaan mana keenna haa baatu yaa Rabbi. Nu duroomsi yaa Rabbi. Walirraa nu duroomsi yaa Rabbi. Nama walirra eeggatu nu godhi yaa Rabbi. Walirraa nu tiisi yaa Rabbi. Afaan walii irraa yaa Rabbi. Harka walii irraa yaa Rabbi. Arraba keenna nu eegi yaa Rabbi. Osoo ammoo birriin takka nurra hin jiraatin ganda akiraa nu geessi yaa Rabbi. Deenii namaatiin qabritti nu galchii yaa Rabbi. Zannii namaatiin qabritti nu galchii yaa Rabbi. Deenii namaatiin qabri nu galchii yaa Rabbi. Zannii namaatiin qabri nu galchii yaa Rabbi. Nu awwaadhu yaa Rabbi. Nama awwaatta yaa Rabbi. Nama tuuffattu yaa Rabbi. Tokko namaan hin jettu yaa Rabbi. Lallabni keenya si bira haa gahu yaa Rabbi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillahi rabbil aalamiin. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seenaan babbareedaa deemaa. Akka sagantaa kana gadi dhiifne isiniin jedha. Anallee Rabbi umrii haa kaahu. Isinillee Rabbi umrii haa kaahu. Seenaa jalaan ka'inaa. Obboleewwan keessanii sheergataa. Laahiggataa. Obboleewwan keessan bira haa gayu. Nama galgala laalu jira. Nama boru laalu jira. Laayik sheerii gatii. Harka sheerii ittiin goote san. Harka sheerii akkana ittiin goote san. Ka guyyaa qiyaamaa kitaaba mirgaan fudhattu Rabbi haa godhu. Ka guyyaa qiyaamaa kitaaba mirgaan fudhattu Rabbi haa godhu. Kullii warra asirra jirtanii sheerii harka gadi goote.